Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuhu Obboleessa kiyya obboleeytii tiyya Akkuma Rabbiin Subhaanahu Wa Ta'aalaa Qur'aana keessa nuuf ajajetti, akkuma Ergamaan Isaatis Aleyhi Salaatu Wassalaam Hadiisa keessatti nu barsiisanitti, namni Muslimaa tokko haga lubbuudhaan jiru haqaa wajjin dhaabbata, haqa dalaga, dhugaa Rabbiin isarraa jaallatu qofa hujiirra oolcha. Gaafa isaa haqa kana gubbatti jiraachaa jiru rakkinni wahii isarra gahe rakkina kana keessaa bahuudhaaf ni tattaafata. Rakkinni kun yoo itti jabaachaa deemes du'aa'ii itti godhaa, Rabbitti kadhachaa, itti jabaachaa fulduratti tarkaanfata. Yoo ammoo osoo rakkina kanaa waliin wal afaan dhaabbatee qabsaa'uu duniyaa tanarraa godaane, guyyaa boruutu jira, guyyaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kan duniyaa gubbatti haqarraa isa dabsuudhaaf yaalaa ture san, kan duniyaa gubbatti isa ajjeesaa ture san, kan duniyaa gubbatti haqa isaa sarbe san tokko tokkotti fuula isaa dura dhaabee haqa isaarraa fuudhuufi taa'u. Arri dukkanaa miti? Inshaa Allaahu ta'aalaa boru ni ifa. Arri rakkoodhaa miti? Inshaa Allaahu ta'aalaa boru ni ballata. Akka arraan tanaa laallee boruu keenya akka hin dukkaneessine. Wanni arraan tana ta'u jiru, rakkinni arraan tana nurra deemu jiru, miidhaan arra nurra gahaa jiru akka boruu teenya nu duraan dukkaneessine qalbii teenya keessa haa keenyu. Yeroo mara jecha tokko yaadachaa haa oollu. Duniyaa tana gubbaa akkuma Rabbiin nu fide borus duniyaa tana gubbaa deemuudhaaf jiraanna. Takkaa ammoo arra deemuudhaaf jiraanna yeroo itti deemnu hin beeynu. Akkuma Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam dubbatanitti aniin kun yeroon duniyaa tana gubbaa jiraadhu akkin itti fakkeessu ja'an Rasuulli sallallahu alayhi wasallam akka nama tokko nama osoo imaltuu deemuu muka tokko kan gartee gaaddisa qabu jalatti boqonnaa fudhatuudhaaf muka sanitti goree muka san jalaa ka'ee deemeeti. Imaltuun deemaniin san jireenya jiraachaa jirruu, mukni jala goran san addunyaa arra keessa jirruu, kan fuulleeyfatanii itti deeman sun ammoo aakhiraadha. Aakhiraa teenya yaadachaa haa deemnuu, inshaa Allaahu ta'aalaa miidhaan arra nurra gahu, rakkoon arra nurra gahu, inshaa Allaah boru fuula Rabbii duratti takka takkaan dhaabbannee abbaa waan san nurraan gahe hundarraa fudhachuudhaaf jiraanna. Tana sammuu teenya keessatti haa katabannuun isiniin ja'a. Rabbi obsa nuuf haa kannu, jabeenya Rabbi nuuf haa kannu. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu.